Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa OTC Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kan simbiraan geenyu ta'a. Jalqabarratti hangafoota isaanii. Miseensonni waldaa Hamara Birhaan qulqullummaa isaaniirraa eebba fudhatan. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqos hojiilee misoomaa Kawaala Qulqulluu Gabreelii daawwatan. Eebbifamoo Abuna Filiiphoos Dooktar Pirezidaantii Yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaaseef simannaan taasifame. Namoonni 81 mucummaa Sillaasee argachuun gara mana kiristaanaatti deebi'an. Mana kiristaanaa Dabra Tsiyoon Qulqulleettii Maaramitti leenjiin kenname. Daawwattoota keenya kanneen amma hordoftan oduu ijoo isaanii ture amma gara bal'inaatti isin ceesisna. Oduu waliin ana Abdii Milkeessaatti haga xumuraatti nu waliin tura. Miseensonni waldaa Hamara Birhaan eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas irraa eebba fudhatan. Miseensonni waldaa Hamara Birhaan eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatiraarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot irraa waajjira isaaniitti argamuun eebba fudhataniiru. Waldaan Hamara Birhaan bara 2011tti kan hundeeffame dhaabbata hojii meeshaalee qulqullaa'oo yeroo ta'u, hojiilee akka fannoo, tsanaaxilii fi boca adda addaa hojjechuun akkasumas waqtii gannaatti barnoota mana kiristaanaa ijoollee barsiisuu irratti kan argamudha. Miseensonni waldaa kanaas waxabajjii 20 kabaja ayyaana hundeeffama mana kiristaanaa waan qabaniif kana duras jireenya isaanii hundaa mana kiristaanaa tajaajiluun uummata isaanii eegaa kan jiran qulqullummaa isaanii irraa eebba fudhachuuf akka dhufan ibsameera. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqos Kawaala Qulqulluu Gabreelii teessoo mootummaatti hojiilee misoomaa fi haaromsa gamoo daawwatan. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqos hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Finfinnee fi Hadiyyaa Silxee Malaaka Mihirat Abbaa Gabramadeen Nugusee hojii gaggeessaa biyya lallaba Finfinnee waliin ta'uun Kawaala Qulqulluu Gabreelii teessoo mootummaatti hojiilee misoomaa fi haaromsa gamoo adda addaa hojjetamaa jiran daawwataniiru. Eebbifamummaan isaanii daawwannaa kanarratti gamoo mana qulqullummaa seenaa isaa akkuma eeggateetti haaromfamaa jiru, bakka boqonnaa lubootaa, bakka da'oo hawaasaa akkasumas mana barnoota dilbataa fi bakka tsabalaa haala irra jiran daawwataniiru. Eebbifamummaan isaanis qajeelfama kennaniin kabaja bakkeewwan qulqullaa'oo eeguu fi tajaajilaaf mijataa taasisuun gahee dhalootaa ta'uu isaa kaasuun kawaalicha keessatti haaromsi gamoo fi hojiilee misoomaa jabaatee itti fufuu akka qabuu fi yeroo jedhametti akka xumuramuuf ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Hojii gaggeessaan biyya lallabichaas gama isaaniitiin biyyi lallaba Finfinnee hordoffii fi deeggarsa araddaalee fi kawaalotaaf taasisaa jiru cimee akka itti fufu ibsaniiru. Eebbifamoo Abuna Filiiphoos Dooktar Pirezidaantii Yuunivarsiitii Hafuuraa Qulqulluu Sillaasee hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Kibba Oomoo fi Aariif simannaan taasifame. Kennaa Darajjee dabalata qabdi. Eebbifamoo Abuna Filiiphoos Dooktar Pirezidaantii Yuunivarsiitii Hafuuraa Qulqulluu Sillaasee hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Kibba Oomoo fi Aariif simannaan taasifame. Eebbifamoo Abuna Filiiphoos Pirezidaantii Yuunivarsiitii Hafuuraa Qulqulluu Sillaasee hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Kibba Oomoo fi Aarii Ameerikaa Kaabaatti kan argamu Yuunivarsiitii Laayibartiitti Educational Leadership yookaan Doctor of Educationiin qabxii olaanaan digirii dooktareetii isaanii xumuruu isaaniin bulchiinsi Yuunivarsiitii Hafuuraa Qulqulluu Sillaasee barsiisotni fi duukaa bu'ootni akkasumas kawaalotaa fi araddaalee biyya lallaba Finfinneerraa abbootiin dhufan buufata xiyyaaraa idil addunyaa booleerraa eegalee simannaa taasisuun gammachuu isaanii ibsaniiru. Eebbifamoo Abuna Maatiyoos eegaa olaanoo dhaabbata tamsaasa miidiyaa mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa EOTC Afaan Oromoo fi EOTC TV hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Baha Afrikaa eebbifamummaan isaanii dooktareetii digiriin eebbifamuu isaaniif gammachuu isaanitti dhaga'ame ibsuun obsi eebbifamummaa isaanii hunda keenyaaf barumsa kan kennudha jechuun hubachiisaniiru. Eebbifamummaan isaanii itti dabaluunis eebbifamoo Abuna Filiiphoos baroota hedduuf kan itti dadhaban barnoota dooktareet digirii isaanii xumuranii kabaja olaanaa isa xumuraa uffata kaabbaa ulfinaa uffachuu keessaniif baga gammaddan jedhaniiru. Eebbifamummaan isaanii barnoota eegalanii turan gara aangoo Phaaphaasummaatti yeroo waamaman addaan kutanii dhufuu isaanii ni yaadatama kan jedhan eebbifamoo Abuna Maatiyoos eebbifamoo Abuna Filiiphoos barnoota isaanii asuma ta'anii hordofaa hojii hojjechaa barnoota biyya alaa jirus obsaan bahachuun kaayyoo eegalan osoo addaan hin kutiin as gahuun isaanii obsii fi ciminni isaanii yuunivarsiitichaaf fakkeenyummaa guddaa kan ta'udha jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Piroofeesar Abbaa Haayila Gabri'eel Girmaa itti aanaa pirezidaantii Akaadaamii Yuunivarsiitichaa akka dubbatanitti eebbifamoo Abuna Filiiphoos Dooktar kabaja guddaa kanaaf nuuf gahuu isaaniif Waaqayyoon galateeffanna. Eebbifamummaan isaanii mana kiristaanaa baadiyaatti barnoota abinna
gaazexeessannat kan baratan sana boodas yuunivarsiitii Afuraa Qulqulluu Sillaaseetti barachuun qabxii olaanaan eebbifamuun asumaa barsiisuun kana boodas biyya alaatti barachaa abbaa keenya tajaajilaa jiraatanidha jedhaniiru. Eebbifamummaan isaanii barumsanii jaallatu kan jedhan itti aanaan akaadaamii pirezidaantichaa eebbifamummaan isaanii maastarsii digirii 4 kan qaban yoo ta'u amma immoo dooktarii digirii isaanii fudhachuun isaanii mana kiristaanaaf kabaja guddaadha. Yeroo ammaa kanattis yuunivarsiitiin Qulqulluu Sillaasee eebbifamummaan isaanii bulchiinsa barnootaa itti eebbifaman yuunivarsiiticha daran kan guddisudha jedhaniiru. Eebbifamummaan isaanii itti gaafatamummaa hojii baay'ee osoo qabanii guyyaa halkan hojjechuun barnoota isaanii xumuruun isaanii mana kiristaanaaf abdii guddaadha jechuunis itti dabaluun ibsaniiru. Biyya lallaba Jimmaa mana lubummaa aanaa Noonnoo Beenjaa mana kiristaanaa Qulqulluu Mikaa'elii Algaatti yaa'ii guddaa guyyoota 5 walitti aanee gaggeeffamaa ture irratti namoonni 81 cuubamuun mucummaa Sillaasee argatan. Sagantaa Furaawaa guyyoota 5 adeemsifamaa ture kana irratti dhaabbilee amantaa garaagaraa irraa kan dhufan namoonni 81 gara mana kiristaanaa Qulqulleettiitti deebi'uun mucummaa Sillaasee argachuu isaanii ibsameera. Hawaasni kiristaanaa Noonnoo Beenjaa waggoota 100f luba dhaabbataa tajaajila Furaawaa fi lallaba wangeelaa malee hanqina tiksii cimaa keessa kan turan ta'us amantaa isaanii irratti cimanii kan jiraatan dhugumaan eegdota amantaa akka turan galmee seenaa mana kiristaanaa keessatti barraa'eera. Eebbifamoo Abuna Isxifaanos hangafni Phaaphaasii biyya lallabichaa qaama dhimmi ilaallatu waliin ta'uun tajaajila wangeelaa afaan uummataa galuun akka kennamuuf caasaa hojii diriirsuu isaaniitiin dargaggoota hedduu oolchuun akka danda'ames caqafameera. Haluma kanaanis Maggaabii Siraat Warquu Kabbarku qajeelfama eebbifamoo Abuna Isxifaanos kennaniin beekumsa, ogummaa fi maallaqa isaaniitiin manneen kiristaanaa cufamanii turan akka banaman taasisaniiru. Akkasumas manneen barnootaa sanbataa fi dargaggoota cimsuun waldaalee Furaawaa bal'inaan ijaaruun hojii bal'aa hojjechuun isaanii ibsameera. Hojii hojjetame kanaanis amantoonni mana kiristaanaa irraa fagaatanii turan bara 2018tti qofa hordoftoonni amantaa garaagaraa 318 gara mana kiristaanaatti deebi'aniiru. Kanneen deebi'an keessaa tokko sababiin guddaan mana kiristaanaa irraa fagaatanii turaniif hanqina dandeettii afaanii ta'uu isaa fi har'a garuu tajaajila afaan mana kiristaanaa naannichaatti babal'achaa dhufuu isaatiin mana isaanii keessatti uumaa isaanii waliin wal argachuu danda'uu isaaniitiif gammachuun yaada isaanii qoodaniiru. Biyya lallaba Jimmaatu gabaase. Mana kiristaanaa Dabra Tsiyoon Qulqulleettii Maaramii Daagmaawit Aksuumitti leenjiin mata duree Yarichi Hamaadhaatii bara waliin deemaa jedhuun kennamaa ture xumurame. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya lallaba Finfinnee mana lubummaa kutaa magaalaa Kolfee Qaraaniyooti kan argamtu mana kiristaanaa Dabra Tsiyoon Qulqulleettii Maaramii Daagmaawit Aksuumitti leenjiin mata duree Yarichi Hamaadhaatii bara waliin deemaa jedhuun tajaajiltoota lubootaa, hojjettootaa fi hawaasaaf qopheessummaa kutaa leenjii mana kiristaanichaan waxabajjii 15 haga 17tti kennamaa ture xumurameera. Leenjichas kan kennan gargaaraan Piroofeesaraa Daani'el Seefa Mikaa'el yaadolee ijoo seera mana kiristaanaa fi ammayyummaa, tajaajila hafuuraa fi bulchiinsa gaarii, lallaba wangeelaa fi itti fayyadama teeknooloojii, kabaja aangoo lubummaa fi ammayyummaa akkasumas iccitii gaabbii fi teeknooloojii irratti leenjii kana kennaniiru. Leenjii kana irratti yaadolee marii ka'an irratti leenjitoonni bal'inaan mari'achuun ibsa ejjennoo baasaniiru. Xumura irrattis manni kiristaanichaa hojii misoomaa adda addaa hojjechaa waan jiruuf hawaasni hunduu dhufee daawwachuun waan barbaachisuun cinaa akka dhaabbatuuf ergaa isaanii dabarsaniiru. Biyya lallabaa Finfinneetu gabaase. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa OTC Afaan Oromoo oduun yeroo kanaaf simbiraan geenye kana gaammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee OTC Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.